Nama hirribni isa didu takka jedha. Nama ammallee hirriba keessaa rifatu. Namni gariin wayta rafu hirriba keessaa rifata. Nama hirriba keessaa rifatu lama jedha. Nama ammallee wayta rafu fuuru yookaan dayfu. Qaamni isaa kuni guutuun bishaan taha yoosuu dayfee jecha. Nama wanni akkanaa itti jiruuf du'aa'ii ajaa'ibaa ta Rasuulli keenna nuu himan, ta namni hedduu itti fayyadamee akkasumatti arge isiniif hima jecha. Sirraa wanni eeggamu maanni ree? Share gootee yoo duraan beeytellee gaariidha. Yoo duraan beeytellee namni hin beeyne haa baratu, share godhaa waliif daddabarsaa, wal biraan gahaa irraa fayyadama. Wanni ati naa kafaltu wayiituu hin jiru. Rabbiif jedhee sitti hima jecha. Nama meeqatu mana yaalaa dhaqee, mustashfaa yookaan hospitaala dhaqee, kiniinii hirribaa naa kennaa, hirribni na dide, halkan wayta rafu ammootuu hin fuura, dayfi na fudhata, jedhee meeqatu mallaqa gadi naqutti jira. Har'arraa mallaqa kee kiisa kaahadhuutii du'aa'ii ani siif himu kanatti fayyadami jecha. Dursa qalama qopheeffadhaa. Qalamaa fi waan itti barreeffattu qopheeffadhu. Hin dhageettaa miti? Qalamaa fi waan itti barreeffattu qopheeffadhu. Uf bira kaahadhu jecha. Siif hima ani. Qomatti qabachuu yoo dadhabde waytuma raftu du'aa'ii tana ufirraa yeroo 3, yeroo 4, yeroo 5, yeroo 7 qaraata. San booda Rabbi gudii Rabbii agarta. Ajaa'iba agarta jecha nagahaan rafta. Nagahaan rafta hirriba ajaa'ibaa kana ka duraan sodaattu ka hirribni sin qabne ka yaanni garagaraa wayta ati hin rafa jette sitti dhufu ma'assalaama. Baay baay jettaan jecha hirriba nagahaa rafta. Maarree du'aa'iin maal jetti? Du'aa'iin maal jetti? Hadiisa Bureeydaan odeesse keessatti Khaalid bin Waliid radiyallahu anhu wa ardaah Rasuula Rabbiitti himate. Yaa Rasuulallahi jedheen maa anaamu leyla min al-araq. Yaa Rasuula Rabbiiti oo an hirribni nan qabu. Ani halkan rafuu hin dandayu. Hin fuuraa. Qaama kiyyatu na fuuraa. Hirribatu na didaa. Akkam godhaa jedheen Rasuulaan. Sii galee? Ifaan ifatti gaafate jecha. Ani hirribni nan qabuu hirribatu na didaa ni fuuraa akkam godhaa jedhee Rasuula gaafate Khaalid ibn Waliid. Rasuulli maal jedhaniin ree? Du'aa'ii himaniif. Akka inni nagahaan rafuuf du'aa'ii himaniif. Maal jedhaniin? Idhaa awayta ilaa firaashika. Wayta gama firaasha keetii dhayxe. Wayta siree gubbarratti ol baatee hin rafa jettee wayta qophooyte faqul jedhi jedhaniin. Jedhi jedhaniin Rasuulli. Maal jedhaniin? Du'aa'iin isii tana kaa. Dhageeffadhu. Irra sii deddeebi'ee sii hima akka ati barreeffattutti. Maal jedhaniin Rasuulli? Allaahumma rabba as-samaawaati as-sab'i wa maa adallat wa rabba al-araadiina as-sab'i wa maa aqallat wa rabba ash-shayaaxiin wa maa adallat kulli jaaran min kulli khalqika kullihim jamii'an an yafruxa alayya ahadun minhum aw yabghii alayya ahad azza jaaruk wa jalla thanaa'uk wa laa ilaaha ghayruk. Hagatti matana. Hagatti matana Tirmiizitu odeesse. Hagatti matana du'aa'iin. Haganuma jettee yeroo 2 3 4 jettee nagahaan rafta osoo kiniinii takka hin liqimsin. Barreeffadhaa. Barreeffadhaa osoo hiika ma'naa isii isinii hin himneen duratti isii barreeffadhaa. Allaahumma barreessitanii Allaahumma Allaahumma jecha Allaahumma rabba samaawaati sab'i rabba as-samaawaati sab'i barreeffattanii Allaahumma rabba samaawaati sab'i irra isinii deebi'e. Wayta walitti qara'amu Allaahumma rabba samaawaati sab'i jettanii irra isinii deebi'e ammallee Allaahumma rabba samaawaati rabba samaawaati as-sab'i barreessitan na fakkaata. Irra deddeebitanii viidiyoo dhageeffattaniillee barreeffachuu ni dandeettan. Wamaa adallat kanallee barreessaa wamaa adallat afaan Oromooti yoo barreessitan qubeen zaan kun hin jiru wamaa azallat jecha qubee zaan barreessitan wamaa azallat qubeen dhaa afaan Oromoo keessa hin jiru wamaa azallat jettanii barreessitan. Barreessitanii wamaa adallat yookaan wamaa azallat jettanii barreessitanii. Warabba al-araadiin jettan ammas, warabba al-araadiin, dachii jechaadha. Warabba al-araadiin maaliif makhraja laaffise beetanii? Nama garitu jechuu hin dandeenye, maali araadiinan jedhee yaadutu jira waan taateef saniif. Warabba al-araadiin, warabba al-araadiin barreessitanii as-sab'i jedha. Ammallee as-sab'i walitti yoo dubbiftan, warabba al-araadiin as-sab'i barreessitanii, wamaa aqallat, wamaa aqallat, wamaa aqallat barreessitanii, warabba shayaaxiin, warabba shayaaxiin, warabba shayaaxiin barreessitanii, wamaa adallat, wamaa adallat. Qubeen daa afaan Oromoo keessan jiru daa jechuu. Wamaa adallat jedha, barreessa, daan barreessa. Wamaa adallat, wamaa adallat barreeffattanii, kun li kulli jedha. Kulli, kun li kulli, kulli, kulii miti, kun li jechaadha. Kun li, kun jedha, barreessaa. Kun li jaaran, jaaran, jaaran jedha, barreessa. Kun li jaaran min sharri khalqika, min sharri khalqika kullihim jamiica, kullihim jamiica, kullihim jamiica. Ka itti aanu hoo, an yafruxa calayya axadun minhum. An yafruxa barreessa. An yafruxa, an yafruxa, an yafruxa calayya, alayya, alayya, calayya axadun minhum, axadun minhum, aw yabgii calayya axadun minhum, aw yabgii calayya axadun minhum barreessitanii, azza jaaruk, azza jaaruk, wajalla thanaa'uk barreeffadha. Wajalla thanaa'uk, walaa ilaaha gayruk, walaa ilaaha gayruk barreeffatanii, walaa ilaaha gayruk. Irra isinii deebi'a, irra isinii deebi'a. Wayta walirratti qara'amtu, walirratti wayta dubbiftu, akkamit dubbifta? اللهم رب السماوات السبع وما أضلت، ورب الأراضين السبع وما أقلت، ورب الشياطين وما أضلت، كن لي جارا من كل، كن لي جارا من شر خلقك كلهم جميعا، أن يفرط علي أحد منهم أو يبغي علي أحد، عز جارك وجل ثناؤك، ولا إله غيرك. Irra isinii deebi ammallee. اللهم رب السماوات السبع وما أضلت، ورب الأراضين السبع وما أقلت، ورب الشياطين وما أضلت، كن لي جارا من شر خلقك كلهم جميعا، أن يفرط علي أحد منهم أو يبغي علي أحد، عز جارك وجل ثناؤك، ولا إله غيرك. والله du'aa'ii tana namni hirribni si didu, namni halkan wayta raftu qaamni kee fuuru, ka halkan keessaa rifattu, du'aa'ii tana qaraate taanaani nagahatti tartiibe, nagahan hirriba nagaha.